Ashamar kafuni dawa tota fi hordo tota AGM akam jirtan nageni rabbi guddan bakku basin jirtan iti senin raha jiratu jecham iga nageni maltu jiralle miti hata ugarum akumam adata en irunda naga walgafa chun dirkama wanti if naga walgafana odu gadda kabadde isinif dihadde tijra odu gadda kana kenigama kesan esu an obbalisa kesan tulcha usin maddati odu gadda bayi e nama su kane sufi bayi e nama dukubsu kan gabasu dafis nama tihimu gaddafi mira kesa galle irra kahudan kan saganti chas dafne isin dakabsi so irra dubati ufsin kusanne biya yaman kesa tim ilman urumu hiddun man hida kesa tim ibiddan gubatani rumu gama kesa ndesina balankuna kamitika e malin e gale e nutu balakana ra wate wanjulus madden garagara ra odefannu wan garagara kabanne sinif dufne tijra dawatu tafirru tatakena kabajamo tamsasin kene dilay guyan e jemra sinif darbu bifasal bata yana kai simbar ga ufarro youtube channel kenna subscribing godin youtube channel kenna subscribe goda dajacha amma kallatiman gara odefannu guyarra kabade dufetti sincheisa biya yaman magala sana'a kesati guya kalisa gara galgala ratti wanti gadda tokko umamem inni kunis manaida biya yaman kanta itoko kesati ruhinsi bombi mudatene namoti achi kesa jiran heddun kan gubatani duman yota heddun isani motu aka balasanin midamani gama hospitala gefaman media len addunya waraka bbc Al Jazeera fi medialen biyolesa Yemeni fi medialen biyota Araba garagara wal jala furudan nuti Yemeni ti jrum wamba ina magaddisisu namoti manahida ke satti ugguramani manahida ke sajran kunnin irahiddun isani ilman uromo aka tahetu imamam bala mudate kanan wardiyota manahida iraka se anga namoota mana hidaa keessa jiranitti akka du'aniifim isaan keessa mootu warri lubbuun hafan miidhaan guddaan akka irra gahem beekamuun danda'ameeti jiram as keessa lakkoofsa guddaa kan qabu ilmaan oromoo akka tahan kan himamu balaan kun immootu kallattii garagaraatiin akka dhaqqabe maddeen garagaraa himu balaa kanarratti maaltu dhaqqabsiise waan jedhu ammaaf odeeffannoo lama gurguddaatu jiram balaan kun kan dhaqqabeem waldhabdee mootummaa fi hidhattoota huutii jidduutti uumameen irraa kan ka'e hidhattooti huutii fi mootummaan osoo waldhayanii boombiin xayyaara irraa darbamte naannoo mana hidhaa kanarratti kufuudhaanii mana hidhaa kanaa fi namoota isii keessa jiranillee walirratti akka gubdetu gabaafama gama biraatiin immootu hidhattootuma huutitu badhemaa boombii kanaa ittuma yaadanii mana hidhaa kanarratti darbuudhaan namoota mana hidhaa keessa jiru gubanii jedhan huutiin rakkoonis mootummaa dhamalee hidhamtoota kanneen wajjiin miti sababiin huutiin waan kana mana hidhaa kanarratti darbitu hin jirtu jechuudhaan immootu miidiyaalee arabaa gurguddaa irratti mormii dhalateen gaafiif deebiin garagaraa taasifameeti jedhama irra jireessi miidiyaalee arabaa taatee kana yeroo xiinxalanitti wal waraansa mootummaatii fi garee huutii jidduutti gaggeeffamuun boombiin kun xayyaara irraa kan naannoo sanitti lafa dhahedha malee huutiin kan barbaadu mootummaa biyyattii qabachuudha malee ilmaan lammiilee nagaa mana hidhaa keessa jiran gubu miti kanaanis wanni fayyadaman hin jiru taatee kana kan raawwatan mootummaa fi wal waraansa huutii jidduutti uumameen akka ta'etu himama ilmaan oromoo lakkoofsaan hedduu ta'an karaa yamanii kan baqatan yoo ta'u kunis karaa jibuutiitii fi karaa sumaaliyaatiin bahara yookaan galaana diimaa qaxxaamuruudhaan karaa yamanii kan jiranidha irra hedduun isaanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf karaa sumaaliyaatiin galaana diimaa qaxxaamuranii biyya yaman keessa darbuudhaan gama suud arabiyaatti kan galan yoo ta'u irra hedduun isaanii mootu achuma yaman keessatti hafuudhaan jireenya isaanii fooyyeffatu keessumayyuu magaalaa sanaa keessatti ilmaan oromoo lakkoofsan guddaa ta'an akka jiran wal nama hin gaafachiisu namooti mana hidhaa keessa jiran kunniin baay'inaan lakkoofsan oromoo akka caantu gabaafama haa ta'u malee lammiileen eertiraa akkasuma lammiilee itoophiyaa keessaa
warroni saban amaratan kesuma yu warroni godina wallo irra qabaman akasuma motu lamilen tigray nanno rayati fi qobbo kanin kaninirra akka garas bakatani mana hida kana kisati argaman maddenkena nutti himaniti jrum wa ekanratti gabasni bbc akka jrutti balan ibidda yamaniti dakabe bakatota ethiopia heddu ajjesejra bala ibidda yaman magala sana bakagodantoni itti walitti qabamani jiraatan irragein yotikkati namoni soddomatan yoduan dibito ko torbatamni kantan ammo midamani rojeda jarmian dimme bakatota iom balan kun kan mudate alella qillen sarra harawa waranni saud arabia gare huti irratti magala sana tirawati hordufe garen huti droni fi misailan bufata abuba asudi rukutu ordufe tim sirriti tiye fadda kan bbc ngawasi kana balan kun kan mudate halella qillin sarra harawa waranni saud arabia gare huti irratti magala sana tirawati hordufe garen huti droni fi misailan bufata boba'a saudi rukutu hordo fetim godantoni kunnin rajresan lamile ethiopia tim halli kabinsa bakattota fi halli isan kesati turan halella durayu bai'e hammata ture bala mudate kanan bakattoni fi egdonis duaniru jeda iom jarmian iom jedamtu duren kaba afrika fi biyota ba giddu galesa Carmel Gedio hojjettoni isani namota midam irragehe dibatokoftor batamatan gara gara jirachu himan namota dibatokoftor batamakeesa namoni segaltamatan akamale midamani jirachus himan akka IOM jenutti waita balankun umamettin hidamchonni dibator batan mana hida IPNA immigration passport and naturalized authority jedamu kan motumma yemenin bulu kana kesa turan Carmela Gadeo kara fula twitter isirati barre sudan breaking jechudan barru isikan egerte we are extremely saddened by the deaths of migrants and guards resulting from a fire of holding facility in Sanaa Yemen today eight people confirming died the total death toll or reported to be much higher all those affected and their families are in our thoughts jechudan barisite amas itdebaludan IOM jechudan is responding particularly with emergency health care for over 117 injured more than 90 of them are in a serious condition our zams are also distributing food to those affected and we continue monitoring in the situation closely the children Carmela Gedio karafula twitter citin why yemen case ta em one city dagame fi one ta em I ummi fi uf wabefachudan gabafte bala ibidda kana maltu akume sirriti kulkulesun indanda amne garu alella suudin qinlesra rawatten gamowan nanno sanajran barbadese turem bakatan oromo magala sana ajratu dubisne tokko bbc tiya kahimeti balankun kan mudate bala wal dabde egdota fi hidatota jidduti umamen boda egdonni hidamtota irratti bombi darbatani hidamtonni dararamana hida kesa irra gahu mormun garbiye kenya nu devisa jirani nyaatsa lagachu egalu kan himu namni kun egdoti mana hida nyaatsa nyaadda jechun hidamtota walin walitti buani sana boda bombi itti darbatani jedan madden ilman oromo bi yemen kesa jiran akka isan jiraniti kuno defanno isaniti jiratan biraachu magala yemen iradu bifame ijoleni sinyata inyanu beyetti no devisa jennan ulaachu fani bombi arka itidarbatan jechun kaum sabala kana bombi polisota andarba mita uhiman akka jiratan kun jerutti lakosina mota duani dibato kofi saddeta mila mayocha kanemma daan lubbu nafan heddun ambulansin hospitalota magala titin kurama juraniti jurum motumman yemen imma kanaratti amma dura ibsa base jurum balasana boda anga onni huti yada kenanin
IOM fi UN ti gafatamu kabu jedan sabab ni isas jarmialen kunin dimma gudanata arratti dirqama osokamani gargaru didani challisani ilala turan jedan yaman warana wagota dera dura egalen rafama jiratus gudantoni kumatama lakaman kan irrajresan kaaba afrika irratan garabiyatti senu hindisne godantoni kunnen kara yaman gara saudi arabiyatti imalum sababa warana yaman kesajrun ulan gara saudi arabiyatti ceiso wanchu fame godantoni heddun yaman kisati ugurmani bela debu dibe wan gara gara fi bala warana saati lama jiraachun wannu mar madura isini fi gabasa turredam ilman oromo yaman kesati jiran warramani da kesati balan kun da kabelu bunisani da barte rabbin jannatan isan hagam machisum mati fita fi frota isanitim obsa hakenu ilman oromo kundi kesanu AGM bala gudda yaman kesati ilman oromo rati irawote mekanan gadda itti dagame ibsa ammas irade bidan nuhundaf obsa hakenu jecha ilman oromo manida san kesati duani imotu akasuma namota hundafu rabbin jannata akenun hawike nam dawota tafi rota kenna ke bajemo odefanon arraf kabne kanuma Odefano Bratin, Turti Yerum Brasa Bola Debi Nyangaw Lagarutti, Nagan Nufturam.